Nora, baga gara icon sobitti nagaan dhuftanii guyyaa irraa boqonnaa shan market structure kan jedhu waliin ilaalla jechuudha. Boqonnaa kana jalatti objektiiviin guutamuu qaban jiran inni jalqaba dhuma boqonnaa kana jechuudha. Yoo danda'ame marketii taayippii adda baasuudha. Fiizikaal fi diijitaal ispeesii akkaataa itti gabaan jabeeffamu. Marketiin akkamitti jabeeffamuu akka danda'u, akkamitti bittaan gurgurtaan akkamitti akka gaggeeffamu, haala inni itti gaggeeffamu jechuudha. Akkamitti fiizikaalii kan bituuf kan gurguru wal argeeti moo osoo wal hin argiin intarneetii yookiin konnekshinii fayyadameetii waliif gurguramu akkam kan jedhu garaagarummaan isaan maal akka ta'e ilaaluu nu barbaachisa. Kan biraan amala fi bakka equilibriyeemiin itti uumamuu danda'u perfect competitive marketii keessatti ilaalla jechuudha. Perfect competitive marketiin haala gabaa yookaan structure caaseffama gabaa keessaa tokkodha. Caaseffama gabaa yookaan gosti gabaa jiran waliigala afurii afran keessaa inni isa tokko. Dhumarratti gabaa gosoota gabaa jiran hundumayyuu perfect market structure sadiitu jira. Isaaniin ilaalla tokko tokkoon adda baasuu danda'uu qabna jechuudha. Jalqaba irratti hiikoo gabaa concept yaada gabaa yookaan immoo concept marketii fiizikaalii fi diijitaal ispeesii akkamitti akka ibsinu ilaalla. Hiikaa gabaa akkaataa dhaabbata gabaa Ameerikaa 1985 based on according to American Market Association 1985 it is a process of planning. Adeemsa karoorsuu raawwachuu fi xiinxaluudhaan waa'ee gatii promotion beeksisaa distribution raabsa waa'ee maalii jechuudha. Waa'ee mi'ootaa, waa'ee tajaajilaa fi yaada maal jechuudha. Piraayisii gochuu, gatii itti baasuu, beeksisuu, raabsuu. Gabaa hiika gabaa ni kenna akka kanatti yeroo ilaallu. Kanaafuu gabaan adeemsa karoorsuu raawwachuudhaa fi xiinxaluudhaan waa'ee gatii, piraayisiin, promotion, beeksisa, distribution, raabsa, mi'ootaa, guddis, sarbiis, tajaajilaa fi yaada akkam gochuu maaliif to create exchange wal jijjiirraa uumuudhaaf maaliif fedhii namoota dhuunfaadhaa fi yookaan immoo dhaabbata hojjennuu sana kaayyoo dhaabbata hojjennuufii fi kaayyoo namoota dhuunfaatii illee galma ga'uudhaa fi gabaan ni barbaachisa jechuudha. Namni tokko fedhii isaa guuttachuuf gabaa kaaniif deema bitee gurguree inni uffata barbaadu uffata bitee kan gurguruu barbaadu gurguree fedhii isaa guuttachuuf namni keessatti gabaatti. Kanaafuu adeemsi piraayisii goonu, promotion, distribution goonu marketii jechuu dandeenya jechuudha. Akkaataa definishinii isaaniititti yes rakkina hin qabu akkasitti define godhuu dandeenya. So gabaa keessatti maaltu gurgurama inni guddaan jechuudha. Goodies, service, ideas, mi'oota, tajaajiloota, yaada wanti gurguramu kana jechuudha. Wanti yeroo hundaa mi'a yookaan immoo tajaajila qofatu gatiitti ba'a jechuudha. Gaafa gara gabaa seennu bakki itti waan irraa binnu kan nuti gurguruu jiraate gabaadha jechuudha. Market describes place. Kanaaf hiikni marketii inni nuti beeknu jira. Hiikuu adda addaa kennuu dandeenya. Market is a place where sellers and buyers can reach each other to exchange goods, service with money. Kanaafuu gabaan bakka itti bittuuf gurgurtuu wal argan jechuudha. Kiraateriyaa gabaa jechisiisu keessaa tokko bittuuf gurgurtuun jiraachuu qabu. Sellers and buyers must be present there. So there is a good. Wanti wal jijjiiramu jiraachuu qaba. Yaada haa ta'u, tajaajila haa ta'u, mi'a haa ta'u kan isaan wal jijjiiramu tokko gurguree tokko bitu jiraachuu qaba. Place bakki jiraachuu qaba. So namni dhuunfaan gabaa uumuu hin danda'u. Kanarra dhaabachuudhaan haala akkamitti gabaan gaggeeffama? How marketii can be occurred fayyadu dijitaaliidhaa fi fiizikaalii jennee beekna jechuudha.
So market describes place bakka dhaawin digital space wayti. Bakka mi'oonni tajaajiltoonni fi yaadni itti wal jijjiiru jechuudha. Fedhii kastamarii guutuudha. Digital marketing kan jennu akkuma maqaa isaa irraa digital beesiidha. Teekinooloojii fayyadamuudhaaf digital teekinooloojii yeroo inni baay'inaan intarneetii akkasuma bilbila beeksisa beeksisuu gurgurtaattiin geggeessuu dijitoonni kabiraalee miidiyaan adda addaa jiraachuu mala. Isaan kana fayyadamu yuutuubii ta'uu danda'a. Telegiraamii ta'uu danda'a. Waatsaappii ta'uu danda'a. Garuu dijital miidiyaan kun intarneetii barbaada jechuudha. Pinterest ta'uu danda'a. Tiiktookii ta'uu danda'a. Akkaataa inni dijital goonee gara gabaatti jijjiirudha. Biyya keenya keessaa fakkeenyaaf yeroo dhiyoo kan eegale tajaajilli kun jechuudha. Amaazon irraa namoonni bitan jiru. Eebeen jira. Alibaabbaan illee baay'inaan yoo fudhattan amma onlaayinii tajaajila kan bittaa gaggeessu. Namoonni kan bitus kan gurgurus bakkuma taa'eeti exchange wal godhu jechuudha. Tokko kaffaltii godhe tokko dhiyeessii godhaaf. Immediately ni jira mi'a gara manatti kan geessee galchuufi komishinii fudhate jechuudha. Kun digital marketing jedhama. It's a market to product service using technology, digital technology. Kanaafuu chaanaliin digital marketiidha. Sisteema intarneetiitiin fayyadamuudha. Maal inni intarneetii fayyadamuudhaan create a certain product mi'a create gochuu daddabarsuu fi abbaa dhimmaatiif oomisha qaqqabsiisuu eenyudha producer irraa from producer to terminal consumer isa oomisha irraa gara isa bituu barbaadutti dabarsuudha digital networkiidha create goonee accelerate goonee ariifachiisuudhaan dabarsinee qaqqabsiisuudha jechuudha digital market channel sisteema intarneetii fayyadamu. So kun intarneetii barbaada jechuudha accessibility qabaachuu qabnu gaafa. Physical market gaafa jennu physical is a set up where buyers can physically meet their sellers and purchase desired merchandise from them in exchange of money. Bakka kanatti immoo is a set up where buyers can physically namni bitu isa gurguru qaamaan argee mi'a bituu barbaade irraa bite qarshii kennee fi adeemu jechuudha physically. Inni kun advantagein isaa qaama waa wal arganii fi akkuma salphaatiitti market with effortlessly humna hedduu ta'uun gaafanne taargeetti local customerii isaanii qaqqabu maamiloota isaanii itti dhiyaatanii dubbisuu fi personal approach hariiroo namummaallee waliin gochuu danda'an waa'ee biraandii mi'a oomishanillee product isaanillee beeksisuu danda'an koomentii illee irraa fudhachuu danda'an sababiin isaa wal argan waan ta'e waliif dubbata waan ta'eef ni akkasiin gurguraa jira akkami waan kun sii ta'e bifti isaa boci isaa kwaalitiin isaa akkam maal jettee ani koomentii irraa fudhachuu amansiisuu feedback kolleeksii gochuuf physical marketing baay'ee bu'aa qaba jedha kuni. So kun akkaataatti gabaan gaggeeffamudha. Fiizikaalidhaa fi diijitaalii jennee ammoo gabaan gosa qabaachuu mala. Wanni akkatti caaseffame qaba wanti hundi gabaan tokkoon ta'u. Gabaan fakkeenyaaf gaafa manaa ba'amu waa bituuf jechuudha. Suuqii gaafa deemnaa ta'u bakki uffanni bitamu jira, bakki nyaanni gurguramu jira, bakki konkolaataan gurguramu jira, bakki buufanni tikkeetti xiyyaara gurguramu jira, kan baasii jira, supermarketiin jira, xaa'oon kan itti gurguramu jira, ooyiruun oomishi qonnaa bakki itti gurguramu jira. Kanaafuu gabaadha isaan kun. Gabaan kun hundi isaa olaalluu bifa wal fakkaataan qaban. Iddoo tokkotti gurguraa baay'ata, iddoo tokkotti immoo nama tokko qofa gurgura. Fakkeenyaaf teelee fudhattan teelee namni biraan tajaajila kennuu hin danda'u. Teeleerraan eeyirlaayinsii tajaajila xiyyaaraa korporeeshinii isaan irraa nafe gamtiin kennu. Kanaafuu akkatti gabaan hundeeffame adda addummaa qaba. Maalirraa ka'eetu isa jedhu ilaaluun hin danda'amu. Jalqaba based on types of product.
gosoota mi'aa gurguramanii yookaan oomishaman irra dhaabachuu danda'a. Lammaffaan degree of competition among firms akkaataa wal dorgommii gurgurtoota yookiin oomishtoota gidduu jiru. Sadaffaa number of buyers and sellers baay'ina warra bituuf warra gurguruu irra dhaabachuu danda'a. Arfaffaan free entry and exit criteria haala gabaa kanatti seenanii bahan jechuun akkatti gabaa kana keessatti hojii eegalanii fi yoo bu'aan buufanne immoo dhiisanii keessaa bahan exit nuti akkamittiin gabaa kana keessatti gurguraa eegaluu danda'a hojii kana yoo bu'aan buufanne akkamiin bahuu danda'a kiraateeriyaa arfaffaa fi kanneen biroos ni jira. Sana ulaagaa keessa darbeetu gabaan bakka afuritti qoodamee jira amma tokko perfect competitive market jennaaniin. Perfect competitive market kana keessatti inni jalqabaa gabaan kun inni caaseffama gabaa amala akkamii qabudha? Market structure characterized by complete absence of rivalry among individual firms. Gurgurtoota dhuunfaa gidduu wal morkii kan hin jirre guutummaa guutuutti bakka wal morkii hin qabne gurgurtoota dhuunfaa gidduutti morkiin kan hin jirre waayeen walitti bu'iinsi wal loluu faayidaa wal gochuun kan hin jirre wal dorgommiin isaanii tokkoof tokko baay'ina oomishan qofa dabaluudhaan birrii olaanaa waan bu'aa olaanaa gurguranii argachuu. Maaliif gabaan ofuma isaatii gatii murteeffata gatiidhaaf wal loluun hin jiru keessa kompetishiniin piraayisiin jiru. Seerota armaan gadii kan of jalatti qabatu assumptions of perfect competitive market tokkoffaa large number of buyers and sellers jenneerra. Bitaa fi gurguraa hedduuf keessaa qabanii mi'oonni dhiyeessii hedduudha namoonni gurguran iyyuu immoo hamma dhiyeessii sanaa hin gaane share of sellers from suppliers is very small. Kanaafuu namni gurguraa dhuunfaan tokko gatii gabaa jijjiiruu hin danda'u. Fakkeenyaaf hamma itti gurguruuf hamma gurguruu barbaade hamma isaa dabalee gatii gabaa jijjiiruu hin danda'u. No single seller can influence market price by changing quantity supplied. Maaliif namni gurguraan dhuunfaa tokko gatii gabaa dhibbaarraan ga'uu kan jijjiiruu hin danda'u. Hamma gurguruu sana dabalus hir'isuus. Hamma gurguruu barbaadu dabalee gabaa gatiidhuma tokkotti gurgura. Yoo hir'ises gatiin sanuma. Silaa yommuu ni gurgurata maaliif gatii hir'isee gurgura? Kanaafuu jijjiiramsa hin qabu jechuudha. Quantity supply change jechuudha. Nama jijjiiruu hin danda'u. Maaliif as keessatti gatii gabaa kan murteessu bitaa fi yookaan kan dhiyeessuu fi kan fedhii namootaatu murteessa. Demaandii fi sapilaayitu murteessa jechuudha. Lammaffaa homogeneous product kan jedhu mi'oonni gurguraman wal fakkaatan ta'uu qabani. Homogeneity of the product yeroo jennu namoonni gurguran adda baasuu hin danda'an. Fakkeenyaaf gosti fakkeenya gabaa kanaa agricultural product fudhachuu dandeenya. Mi'oota oomisha qonnaarraa argaman. Oomisha qonnaarraa argaman callaa qonnaa argamu jechuudha. Fakkeenyaaf kan xaafii gurguru bakkee adda addaa taa'ee gurguru iyyuu malee kan Adaamaa taa'ee dhiyeessuu fi kan Finfinneetti dhiyeessu kan Arsiirraa dhiyeessu kan Shawaarraa dhiyeessu kan oomishamee dhufu iddoo hundaatii xaafiidha xaafiidha. Adii yoo ta'e adii diimaa yoo ta'e diimaa. So homogeneous of fakkaatu jechuudha. Timaatima kan oomishu akkasii iddoo adda addaatii gabaatti haa baasu malee naannoo adda addaa irraa dhiyeessu malee biyya tokko keessa oomishi maqaa tokko qabu kun wal fakkaata. Exactly the same. They are homogeneous products. So buyers do not distinguish. Namoonni bitaan adda baasuu hin danda'an kun xaafii akka baluuti kun xaafii akka baluuti jedhanii xaafiin adii ta'e adda baasuun ni ulfaata jechuudha. So banaana amma muuzii akka gurguru muuzii argame jechuun muuzii asii Adaamaa dhufee hawaasa irraa kan dhufe jechuun adda baasuu tarii akkaataa keenya qaba fakkeenyaaf fayyadamuu dandeenya garuu the same product jechuudha. Sadaffaan perfect mobility of factors of production. Perfect mobility jechuun sosochii sirriitu jira. Eenyu biratti factors of production.
wantoota ittiin oomishamu oomishtoon itti fayyadamnee oomishnu bakka bakkatti socho'uu ni danda'an. Guutumaa guutuutti socho'uu danda'an. Namoonni fakkeenyaaf factors of production kan jedhu namni har'a kaampaanii Eedhaaf hojjetu gaafa isaaf hin taane kaampaanii Biidhaaf deemee hojjechuu danda'a. Hin barbaadu yookaan kaffaltii ati naaf kaffaltu naan taane jedhee ba'u nama biraa deemuu danda'a. Maashiniin namni ergite tokko ergisa maashinii sana nama biraatti boruu kennuu danda'a. Wanti restriktii isaan godhan jiru. Hojjettoonni manaajerii interpreneurship ta'an hojjetan ibsani. So perfect mobility of factors of production is also under this market. Firii deemee qabu jechuudha gabaabumatti. Firiin trend agarsiisitu jira faaratti. Firii interree jechuun gabaa kanatti seenuun yookaan haalli gabaa kana itti jalqaban yookaan itti seenan salphaadha. Bahuunis ni salphata. Firiidha jechuudha. Eenyuyyuu gabaa kana keessatti gurgurtaa kana jalqabee namni hin jedhu. Maaliif baatee dhiistas namni hin jedhu. Yoo barbaadde gurgura timaatimaa namni gurguru barbaade ta'uu gabaa timaatimaa seenee ni gurguruu danda'a. Lakkaan immoo an buufanna dhiiseen keessaa baay'ee dhufuma isaa manattaaf dhiisa jechaadha. Kanaaf firiin trend agarsiisitu jira as keessa firii deemudha jechuudha. Shanaffaan knowledge perfect knowledge beekumsa sirriitu jira about market condition haala gabaa irratti. Eenyu bira kan gurgurus kan bitu biras informationii odeeffannoo wal fakkaataa qaba. Waa'ee gabaa mi'oota gara fuulduraatti dhufuu danda'anii yookaan argamuu danda'anii availability of commodity future price gatii gara fuulduraatti dhufuu danda'u kanneen kana irratti informationii wal qixa qaban jechuudha. Jaffaan no government interference mootummaan gidduu galuun hin barbaachisu gabaa kana keessatti. Gaheen mootummaa maal ture yoo gatiin baay'ee qaala'aa ta'e price floor gochuu price gadi xiqqeessuu yoo gatiin gabaa gadi bu'e price selling fayyadamu gatii ol kaasuu. Garuu as keessatti gabaan ofuma isaa gatiiwwan murteessuuf mootummaan gidduu galee gatii gabaa hir'isuus dabaluus hin danda'u. Kanaaf maarkettiin ofuma isaatii dhiyeessiidhaa fi fedhii demand and supply walitti dhufanii bakka isaa wal qixa ta'anii kiloogiraamiitti piraayisii ofii isaanii determine godha waan ta'eef gahiin mootummaatti homtuu hin jiru. Keessa seenuun barbaachisu jechuudha. Kanaafuu jecha Adam Smith there is invisible hand in a market kan jedhu sana walitti dhufa jechuudha. So free market laissez faire kan jedhu sana wal dhufa jechuudha. Mootummaatu bittaa gurgurtaan otoo gaggeeffamaa jiru bakka ta'e tokko tiraanzaakshiniin wal qixa dhufa demand is equal to supply ta'a bakka sanatti piraayisii determine godhu jechuudha. That is a market price. Kanaaf namni as keessatti gurguraan yookaan oomishaan dhuunfaa tokko single producer gabaa kana keessatti under perfect market price takerii ta'a. Gatii fudhata. Gatii jijjiirudha. Price taker jechuun inni gabaa dura gatii gabaa murtaa'e dhaqeedhuma gaafa gurguraadhu gatiidhuma sana fudhata. Gatiidhuma sanaan gurguraa jechuudha. Price takerii godha jechuudha. Gatiidhuma sanatti gurgura. Inni oomishus inni gurgura. Inni bitus gatiidhuma sanaan bitaa jechuudha. Eenyutu murteessa? Market priceidha. Kanaafuu gatii gabaa murtaa'e kanarratti kan namni gurguru yookaan supplieriin tokko hamma isa gurguruu barbaade sana gatiidhuma himame kanaa gatii murtaa'e kanatti gurguraa jechuudha. Gatii dabaluu hir'isuun hin danda'amu. This all about fakkeenyaaf gabaan isla maarkettiin dhiyeessiidhaa fi fedhiitu wal dhufaa dimaandii supply warra dhiyeessanii fi warra bitantu deema gabaa. Iddoo isaan supplying upwardidha inni irra darbeeni demanding downwardidha akkuma argamu kana market demand market supply bakka isaa wal qaxxaamuranii iddoon kun wal qixa ta'a. Bakka isaa wal qaxxaamuran kun equilibrium jedhama. Wal qixa bakka wal qixa bakka wal qixa argate horizontaal kana quantity jira quantity wal qixa ta'e amma oomisha wal qixa demandii supplyidhaaf iyyuu iddoo kana ta'a jechuudha. Iddoo CWM bakka kanatti meeqatti yoo gurguranii wal qixa ta'a quantity isaanii piraayisii PM kanatti gurguranidha jechuudha. Kanaaf demandii range
Suppliereenis gaafa piraayisii isaanii gatii isaanii meeqa murteeffatu jechuudha PM kana. Amma PM kana murteeffatu namni kanaa olitti gurguruu hin danda'u, kanaa gaditti gurguruu hin danda'u gabaa kana godhate. Kanaafuu namichi dhuunfaa kun amma fiirmii dimaandii keelfoo fiirmii jennu kun gabaa kana gaafa seenu hojii gaafa eegalu gurgurtaa qixaa gabaa isaan piraayisii isaan murteeffatan gatii isaan murteeffatan kanatti gurguraa jechuudha. Kanaafuu zontaalee fayyadamu. Bakki kun dimaandiidha jechuudha. Dimaandii maal ture dura akka seera chaapter boqonnaa lammaffaa dimaandii sappilaay keessatti daawunwardiidha. Maal jechuudha? Gaafa gatiin dabalu fedhiin gurguruu namoota bitanii hir'atu. Gaafa gatiin hir'atu immoo namoonni bituu barbaadu waan sana. Kanaaf yuunivarsiitii rileetiivii ture daawunwardii uume. As keessatti garuu wal qixa. Maal jechuudha? Asii amma piraayisiin erga kana iddoo ta'e asii keewwiin nootii waan isoo ta'e tuusirii fooyisoo ta'e piraayisii amma kanatti gurgurama jechuudha. Piraayisii kana ol darbuu hin danda'amu. So dimaandii fi piraayisiin amma wal qixadha jechuudha. Negeetiif rileetiivii osoo hin taane wal qixa ta'an jechuudha. Isa kana hubachuun gaarii ta'a. Taanee kan jiru DF'n kun demand individual demandidha. Kanaafuu price is equal to demand. Price is equal to demand is equal to marginal revenue is equal to average revenue. Isaan kana lamaan itti aanee ilaalla. Inni dhufee jiru short run equilibrium of the firm. Firmiin short run equilibrium bakki wal qixaa short runidha. Equilibrium itti ta'uu danda'u. Possibility akkamiin akka jiru ilaalla. Kaayyoon firmii maayini namichi gurguru tokko kan isaa gurgurtuun kaayyoon ishee piroofiitii argachuu bu'aa argachuu yoo bu'aa argate piroofiitii kana maksimaayis gochuu bu'aa guddisuu kanaaf yoo bu'aa hin arganne minimaayis loos baasii xinneessu yoo bu'aa argate bu'aa guddisuu bu'aan argatu ta'e immoo yookaan immoo loosii yoo isa mudate gatii loosii isaa minimaayis gochuu xinneessu yookaan immoo baasii xinneessu. Profit akkamiin arganna? Profit difference between total revenue and the total cost. Baasii waliigalaa fi baasii galii waliigalaa walirraa hir'isuun arganna jechuudha. Profit bu'aa. So bu'aan argame irraa gatii gurgurtaa waliigalaa hir'isuu gatii baasii waliigalaa ta'a jechuudha. Bakka bu'eedhaan kunuuti. CRN kun total revenuedha. Jechuudha. Hamma oomishne gatiitti gurguran gaafa baay'inu galii waliigala. Galii waliigalaa hamma gurguran baay'isu gatiitti gurgurame jechuudha. Total amount of money a firm receives from a given quantity of products sold. Yoo piraayisii P jedhamutti gurgura ta'e quantity hamma inni gurguru Q yoo ta'e walii yoo baay'inu galii waliigalaa gurgurtaarraa argamu jechuudha. Harreen kuni namni kompiitara dhibba oomishu keewwiin dhibba ta'u tokko tokko isaa kuma soddoma gurgurate piraayisiin kuma soddoma baay'isuu kuma dhibba ta'a jechuudha. Average revenue kan jennu jira tokko tokko isheerraa gatii bu'aa hammamni argana galii hammam kompiitarri tokko galii bu'aa yookaan galii hammamii galcha gatiidhuma isaaf kenname galcha jechuudha. Kanaaf average revenue piraayisiidha. Kompiitara dhibba oomishne kuma soddoma ta'e kuma dhibba sadii kanaaf tokkoon ishee gatiidhuma ishee baasti. Kana biraan total revenue kana piraayisiidhaaf yoo hirre average isaa arganna. CRN P times Q is so when we have divided by Q, Q is cancelled by Q, we have average revenue is only price. So average revenue is equal to price here. Definitely we have to get exactly demand. The second one we have say marginal revenue. MR is additional amount of money or revenue the firm receives by selling one more unit of the product. Marginal revenue kan jedhamu galii dabalataa isa jedhu galii dabalataa gurgurtaa dabalataa dabalame gurguramurra kan argamu. Jalqaba mi'a tokko gurgura yookiin kompiitara takka gurgura lammaffaa dabalee gaafa gurguru galii lammaffaa galii dabalataa sababii mi'i lammaffaa dabalamee gurgurameef argamu marginal revenue jenna jechuudha.
So in other words, it's change in total revenue resulting from sale of an extra unit of product. Ratio total revenue to with respect to Q jechuudha. Slope total revenue jechuudha. So here this is change. Change is can show change means slope. Change gaafa jennu slope ta'uu agarsiisa. P times Q bakka bu'ee total revenue dha. Over change of Q. Pricing is constant jenneerra. Pricing constant. When we say constant, no one can change price. It's impossible to increase or decrease. Constant here. Pricing dhaabbataa eenyutu dhaabbataa godhee gabaatu murteeffata waan ta'eef. So pricing bakka first order condition yookaan differentially kana gaafa hojjennu differential of constant number it is set. So we have used out of the bracket is here. Then change Q is respect to change Q is left here. This is actually the same number. We have get over 1. Q over Q in 1 is 1 times PP. So marginal revenue is price. Galiin dabalata gatii gabaa galiin average irratti argamu average revenues price dha wal qixa. Kanaaf wanneen kun sadan isaanii wal qixa jechuudha. Akka giraafii kanarraa agarsiisu here. Next part we have to try to cut how we have calculate profit. Nama galii akkamitti akka lakkaa'amu ilaallee jirra. Amma profitiin immoo akkamitti akka lakkaa'amu ilaalla. Profit we have calculated ways to determine level of output at which competitive firm will realize maximum profit or minimize loss. Haala lama fayyadamuudhaan profit calculate godhu. Profitiin bakka itti maximize ta'u yookaan minimize ta'u lossiin jechuudha. Jalqaba total approach case. Total approach jedhamu total jechuutu total cost total revenue fayyadamuudhaan dhufa. Akka kanaatti galii waliigalaa hir'isuu baasii waliigalaa lakkoofsa pozitiivii yoo nu kenne addumaan immoo lakkoofsa pozitiivii kun greatest yoo ta'e as keessatti firm maximize total profit kan hin argatu short run jechuudha. So firm to maximize total profit in short run when positive numbers difference between total revenue minus total cost is greatest. Graafiidhaan horizontally quantity amma oomishaati. Amma oomisha Q0, Q1, Q oomishamu asirraan galii waliigalaa fi baasii waliigalaa vertical line fayyadamna. Total revenue straight line dha. Maaliif straight line ta'e since price is constant. Pricing dhaabbataadha. Kun TR is equal to price times Q. Quantity qofatu dabalaa jijjiiramaa jira. Price jijjiiruu hin dandeenyu. Kanaafuu akkuma quantity dabalu total revenue dabala. Straight line from the origin. Total cost curve is a total costing, total fixed cost plus total variable cost is S inverted shape cover. S inverted shape as we have seen in chapter 4. So S inverted shape is 0 rank origin equal to at the total cost. Can profit calculation in area curve kana lamaan gidduutti qofa bu'aan argamu kana ala ta'uu hin danda'u. Area isaanii vertical distance fageenya verticaliidhaan ilaalamu kan curve kana lamaan gidduu jirutu hammam bu'aan maalii akka jiru agarsiisa. What kind of profit is there? Profitiidha moo lossiidha moo balansiidha kan jedhu jechuudha. Fakkeenyaaf naannoo kan otoo ta'e maal jennaan amma. So if it is here, which curve is greater? This curve is greater. This total cost. So total cost is greater than this total revenue. Here what it means, so total cost mean baasii waliigala galii waliigala caalee jira. Kanaafuu baasiin galii yoo caalu definitely it is about loss. So this area is loss. If it's on this point, they are equal. Bakkee kana yoo ta'e maal jennaan eenyu adda baasa bakka kanarratti walumarra jiranii adda baasuu hin dandeenyu qarbiin kun wal qixaadha jechuu dandeenya jechuudha. Bakkee kana area kanarratti ereyaan kun B yoo jennu which one is below total cost is below total revenue. So amma maal ta'e galiitu galii caaleera. Galii waliigala baasii waliigala caala amma kun definitely profit region. Bu'aa kan profitiidha kuni. Bakki kun bakka kanaan ol fakkaata loosiidha bakki kun amma kostiitu gararraa kan ta'e. So equilibrium profitiin iddoon loss profit region loss.
based on total revenue, total cost approach for profit maximization. Next one based on marginal approach. Ammoo marginal dabalata jedhuun baasii dabalata galii dabalata irra dhaabannee profit calculate godhu. The next part based on marginal approach, MR is marginal revenue, is marginal cost. Kanarratti calculate gaafa goonu profitii wal qixxeessina. Marginal revenue is equal to marginal cost jennee kaana. Garuu marginal costiin raayisii ta'uu qaba. Bakka inni itti dabalaa deemu ta'uu qaba. Sloppiin yookaan immoo second order condition isaa yoo hojjennu sloppii marginal revenue sloppii marginal costii fi gadi ta'uu qaba. Sloppii marginal costii greater than 0 jechuun positive ta'uu qaba. Fakkeenyaaf marginal revenue we say it is horizontal line which is equal to price which is equal to AR. Curve marginal cost yeroo hunda akka kanaan ka'a. Upward slope. Bakkee kanatti marginal costiin decrease ta'aa dhufe bakki kun bakka inni daataa yookaan immoo hamma gadaanaa qabudha. Minimum value dha. Kana booda immoo raayisingii ta'aa jira. Rising kan jedhe after this. So equilibrium condition based on marginal approach is when marginal cost is rising up and equal to marginal revenue. Bakka marginal cost curve dabalaa deemu marginal revenue dha wal qixatu. Bakka kana jechuudha. Maaliif QE'n equilibrium ta'e maaliif QE staariin kun hin taane? Jechuuf amma QE staarii kanarratti marginal costiin ganaa gadi deebi'aa jira. Seerri asiin ajaje raayisii ta'uu qaba. Marginal cost is rising. So raayisii ta'uudhaaf amma iddoodhaan raayisii ta'uu ilaalan iddoo kanaa ka'ee ol dabalaa dhufa. Raayisii ta'uu qofayyuu immoo otoo hin taane marginal revenue dha wal qixa ta'uu qaba. So bakka kanatti wal qixa. Kanaaf QE'n equilibrium position jechuudha according to marginal approach. This is all what I am talking now. Kayit aanee jiru shortaan keessatti firmiin yookaan gurguraan tokko bu'aa inni argatu sadarkaa sadii keessatti kufuu danda'a yookiin argamuu danda'a. Tokkoffaa positive profit argachuu danda'a. Positive profit jechuun galiin isaa baasii isaa yoo caale yookaan immoo homaa yoo argachuu dhiisuu danda'a. Zeeroo amma inni baasu amma inni argatu wal qixa yoo ta'e zeeroo ta'an jennaan. Negeetiivii ta'uu danda'a. Lakkoofsi profit calculation irraa argamu. Kana jechuun baasiin isaa galii isaa yoo caale jechuudha. Kana argachuudhaaf piraayisiidhaa fi average total cost relation isaan irra dhaabannee adda baasuu dandeenya. Akkasuma positive yoo ta'e positive or no economic profit jennaan. Zero yoo ta'e normal profit break even or zero profit jennaan. Negative yoo ta'e loss jennaan. Kan biraan alternative hin jiru decide to shut down business. Firmiin kuni biizinasii isaa cufee hojii dhiisee dalagaa dhiisee adda kutuu danda'a jechuudha. Yeroo akka yeroo akkamii akka ta'e kanatti ta'eera. Ka jalqaba profit calculation in essence when you have positive profit when I mean when cost average cost below market price. So here average cost means average total cost at equilibrium. If the firm gets positive profit means area between AC curve and price line up. Curve kana laanne follow godhuu dandeenya gaafa average costing price dha gadi ta'u economic profit yookaan positive ta'uu danda'a jechuudha. Once economic or positive profits how we can now. Akkam beekuu dandeenya kan jedhu jalqaba sammuudhumatti qabachuu barbaachisaa jechuudha. Kan akkamitti beekeeti economic or positive profit isaa beekuu dura godhuu danda'a. Karbii isaa yoo jenne statementii qabachuudha yookiin karbii qabachuudha tokko isa deebisu. Yookiin himaan barreessuudhaaf yookiin kirfii isaa qabachuu giraafisa yookaan giraafitti jiruuf hima isaa qabachuu. Himni isaa maal jedha? Average costing market price gadii yeroo ta'udha.
Kanaaf jalqaba karbii kana akkas goone price vertically quantity horizontally draw goona. Marginal revenue hin jira akkuma jirutti yeroo hundaa sanarra marginal revenue dha kun. Marginal costis hin safarra dhaabbataa. Karbii yeroo hundumaa profitii draw gochuuf fayyadamu marginal costii fi marginal revenue. So marginal revenue horizontal straight line, marginal cost is like shape as you have seen here. This is about. Then now new thing coming is only average cost. Karbii nutti dabalame average costii qofa. Kanaaf maal jedha average costii priceidha gaditti draw godhedha. Price line kan argate isa gad darbine draw goona jechuudha average costii. Sampuudha bakka marginal costii marginal revenue itti walqaxxaamuran bakka kanaa quantity collaborative jennee murteessine irra sila isa gad darbinee sarara jechuudha. Erga akkas goone gama average costiidhaan minimum point isaa iddoo kanaatii gara vertical line itti deemna. Maal jennaani average costiin asan jira akka agarsiisu AC asitti barreessina. Sample sadaffaa irratti price fi average cost compare goona jechuudha. So which one is greater real price above average cost? If price is greater, price means price times Q gives total revenue. So now total revenue is automatically which is greater than average cost. So this region should be profit. Profit can measure price is the cost charge. Pricing basi charge to price times quantity galii waliigalaas galii waliigalaa baasiidhaaf caaluun profit yookaan bu'aadha jechuudha jenna. So this triangle should be profit. Loss ka jennu faallaa kanaa yoo uumamedha. Pricing average costiidha gadi yoo ta'u. Kan agarsiisuuf akkuma silaa karbiin kun ni jira. Price line kun ni jira. Marginal cost is as it is. Nothing is keessatti sammuu gochuudha barbaachisu average cost amma price ol darbinee saaru. Price ol darbine. Marginal cost gad price ol darbine. Then bakka minimum point isa gara vertical line deemudha. Akka inni as jiru himu. Baasiin price caala jira waan ta'eef lossii jedha. So if you include loss here, maybe what's happening with your balance? Because our gatii gurgura or price when price is equal to average cost, here what's happening? We see the normal profits, zero profits or break-even points. Tokko lamaan isaanii normal profit or zero profit, break-even point, they are the same. There's no difference here. So as usual, we have draw vertical line P, quantity horizontal line. Now the straight line marginal revenue curve here, then marginal cost start from below average cost, we draw upward line, it should be diffuse shape. Based on this statement, ASP or average cost equals market price. So we can exactly draw its minimum point on price. To draw average cost, we must be get its minimum point here. So at this minimum point, when you have come to vertical line, this is AC, also price. So price is equal to average cost means total revenue is equal to total cost, which should be normal. Profit or zero profit or break-even point. Lakkoofsa kana walirraa dhibna wal qixa jechuudha. Lakkoofsa wal qixaa walirraa gaafa dhibna zero waan ta'uuf break-even point taa'ee jechuudha. Lakkoofsi profit kana yeroo calculate ta'u. Now there is a new idea, shutdown point. Shutdown point means that we will not stop production simply because AC exceed price in short run. Shutdown point jechuun namni hojii kana hojjetaa jiru yoo akkam ta'edha biizinesa isaa cufe kan inni hojii dhiise ta'u yookaan hojiidhaa keessa kan inni bahu yeroo akkam ta'u kan jedhudha. Firmiin bu'aa buufatus buufachuu yoo baates yeroo murtaa'eedhaaf oomisha ni oomisha. It means to produce to get some until you have covered its variable cost. Bu'aan buufanna jedhee kallattiidhaan fiigee gabaa keessa ba'uu hin danda'u oomisha itti fufa.
Garuu itti fufuu kan inni danda'u haga piraayisiin gatiin inni itti gurguru average variable cost coverii godhee fi yoo itti fufata jechuudha. Average variable cost cover godhaaf yoo ta'e itti fufa. Since average variable cost jechuun baasii jijjiirama. Ka hojjetaaf kaffaluu ta'uu danda'a, raw materiaalaaf kaffaluu ta'uu danda'a. So it is very variable. Baasii guyyaa guyyaati jechuudha. Daily expensive. So if price sale is covered, it is average variable cost is stay to produce and sell somehow. Yoo wanni guddaan garuu fixed cost isa cover gochuu hin danda'u yoo ta'e fakkeenyaaf fixed cost no matter here. Fixed cost no matter for the sake of time because fixed cost one upon a time is he pay then it may be stay for a year for a month based on the agreement. Fixed cost yeroo kaffaltii dhaabbataadha. Yeroo dheeraadhaaf kaffala ta'uu danda'a. Waggaatti ji'aan ta'uu danda'a. Waggaa lama sadiin ta'uu danda'a. Kanaaf kaffaltii dhaabbataaf takka kaffalee haala itti oomisha isaa fooyyeffachuudhaaf turuu danda'a gabaa keessa. Yoo baasii guyyaa guyyaa maal ta'e mo'achuu danda'a yookaan galiin isaa guutummaa guutuutti kofel godhuufii danda'a uffisuufii danda'a ta'e baasii guyyaa guyyaa jechuudha. Otherwise baasii guyyaa guyyaan if it is not cover average variable cost if price not cover average variable cost it means we go for shutdown. Shutdown bakki inni itti shutdown godhu cufee biizinesa isaa keessaa bahu eessatti bakka piraayisiin average variable costiidhaan walitti ta'utti jechuudha. Inni kun karbiidhaan akkana fakkaata. So as usual, we have draw vertical line price, horizontally quantity. When we have shown price straight line, then we have a minimum point for average variable cost. Ama curving development average variable cost. Average variable costing, the average fixed costing, average cost one can know. So the average variable cost needs to be drawn below average cost here. This one is minimum point for ABC. This is minimum point for AC. So directly at this price is equal to average variable cost, then this is shutdown point. Okay. Now we have some examples based on the fixed commodity market. The market price of product is $10. The firm estimates its cost of production with following cost function. Gabaa fixed commodity market jedhamu kana irratti namni hojii eeggatee tokko ni jira. Gatiin inni oomisha itti gurguru $10 akkaataa inni baasisaatti herreegu function armaan gadii kanaan hordofuudhaan. This is equal to plus 10 minus 4 square plus q. Now, what level of output should the firm produce to maximize its profit? Bu'aa argachuudhaaf firmiin kun namichi gurguru kun oomishi kun bu'aa argachuudhaaf oomisha hagamii oomishuu danda'u qabaadha. Level of output ni gaafata. B irratti determine level of profit at equilibrium. Sadarkaa bu'aan isaa irra jiru level of profit bakka equilibrium kanatti murteessi. Whether it is income loss, whether it is normal profit, whether it is positive profit. Murteessi jira yookaan immoo lakkoofsa profit isa meeqa akka ta'e ni jira. See what the minimum price required by the firm to stay in the market. Namichi kun gabaa keessa turuudhaaf gatiin gadaanaa inni itti gurguru yookaan gatii gadaanaa inni argachuu qabu oomisha isaatiif birrii meeqa jedha. So let individually look this one. Gaafa gaaffiin akka kanaa kennamu, so this function is quadratic. So we have used the second way, marginal approach of profit calculation. Marginal approach, marginal revenue is equal to marginal cost quadratic equation. So because there was this one, now the value of marginal cost is change of total cost with respect to Q, and the value of marginal revenue is equal to price. So price is 10 is equal to 10. Or by using total revenue calculation, we have get 10 here. Marginal cost, change of total cost with respect to Q. This we have find this one slope now. So change of 2 with respect to Q 0. Then here we have here 10. This is 2 times 4, 8 Q. This is 3 Q square.
So to determine equilibrium output, just equate marginal cost with marginal revenue issuance and then solve for Q. Lagi jalqaba marginal revenue marginal cost value isaanii argadhe bakka isaanii buusuudhaan yookaan wal qixxeessuu akka kanaatitti. MC is equal to MR. Now we have this marginal revenue, marginal cost is part, so marginal revenue is part. We have should be directly equate both sides. Now 10 is equal to 10 minus 8Q plus 3Q square. lakkoofsa yoo dabarsinu 10 minus 10 from this one minus 10 from here, so we are left with minus 8Q plus 3Q square. Yeah, now this is a simplified function, so divide when we have to try simplify this one, there is q here, let's use q for common. Minus 8Q divided by Q is minus 8 plus 3Q square divided by Q plus 3Q in bracket, then is equal to 0. Once there are two possibilities here, what this means? Once Q is equal to 0, second minus 8 plus 3Q is equal to 0. So Q is equal to 0 means which is finished number. Minus 8 plus 3Q is equal to 0, which is some need again simplification. So if we have transfer is 1 to left, it is positive, divided by 3, Q is equal to 8 over 3. We have get Q value, but we have to possible Q value 0 and 8 over 3. So equilibrium, there is no two equilibrium. Equilibrium is one in giraffe, which one is the best equilibrium field criteria. Such a good equilibrium is QB in Tokuma. So here, when we have calculate profit, we have only one equilibrium. So which one is equilibrium? This is so we need one. We can check which one is fulfilled. Kan ulaagaa guutee ilaaluu jirra jechuudha. Second order condition fayyadamna here. Second order condition maal jechuudha? Slope function kana. Slope marginal cost fayyadamnee check goona. Slope marginal cost jechuun change of marginal cost with respect to Q. Lammaffaa second order derivative lammaffaa derive goona kana. Constant number is 0 ta'a. Minus 8 plus 3 comes to 6. So minus 8 plus 6Q. Minus 8 plus 6Q is the marginal cost. So now individually we have put a value of Q. So get Q we are going to marginal cost in rise. Now full Q is equal to 0. 6 times 0 0 minus 8. So the criteria is one. Marginal cost is to be rising. Marginal cost is to be rising means it is not negative. It doesn't negative. So let's put the second value. Q is equal to 8 over 3. This is positive. So it's all for marginal cost is positive, greater than 0, rising again. If 8 over 3 Q is equal to 8 over 3. Next part. Now we have get Q is equal to 8 over 3. Now we find profit. To determine profit level, we must use profit is equal to revenue minus cost. TR price times Q. Price is equal to 10. Q is equal to 8 over 3. So 80 over 3 means 26.67 minus TC or total cost. Total cost function keessa gati Q 8 over 3 jedhu kan arganna. Walirraa gaafa argannu 7.48. This is profit. So what type of level of profit in can argate? Also that is murteessee gosa isaa jedhe. Normally immoo economic profit jedhama. Loss jedhamu maal jenna? Positive dha. So positive profit or economic profit jedha.
See, to stay in operation. Oomisha kana keessa turuudhaaf namichi gurguraan kun oomishaan kun gatii hammamii argachuu qaba gabaa keessatti. Minimum average variable cost barbaada asitti. Since first we find average variable cost, then slope of average variable cost. Total costing kana asirra average variable total variable costing excluding constant number, excluding 2 is TVC. So to get AVC divided by Q, which directly gives 1, find the second order condition for the given function. Then we have get minus 4 plus 2Q is equal to 0 over 2 Q is equal to 2. Kun Qin bakka itti minimum ta'udha. When Q is minimum, average variable cost is minimum. Here, average variable cost minimum kan inni ta'u minimum by ABC kun asittidha Qin isaa jechuudha. Bakka kanatti pricing meeqa ta'a? Bakka kanatti pricing meeqa akka ta'u argachuuf duubatti deebisuudhaan bakka average variable cost buusuudha. Q is equal to 2 kan jedhu kana bakka kana as keessa gochuudha jechuudha. Gaafa as keessa average variable cost bakka Q buusnu 6 arganna jechuudha. Yoo gatii gurgurtaa oomisha itti gurguru qarshii 6 kan argatu yoo ta'e, carraa oomisha kana keessa turuu gabaa kana keessa turuu danda'u ni qaba. Sana ala remains maybe place of shutdown point when price is 6. This is all about the fixed competitive market. Next part, short run equilibrium of the industry. Industry firming garaagarummaa qaban. Industry, when we say industry, like film industry based on their establishment organization, it may be categorized. So film is some category of or some part of industry. When we say industries that can produce soft drink industry like Coca-Cola, Pepsi, like that. So one part of this industry maybe become a firm. A firm is that can sell Pepsi or Coca-Cola like from soft drink. Soft drink company akka waliigalaatti dhugaatii lallaafaa oomishu akka waliigalaa industirii jechuu dandeenya. Sararraati kan Coca yookaan Pepsi dhuunfaadhaa kan raabsu firmii so what we call agency firm kan jennuun kan. Kanaaf kerviin isaan yeroo baay'ee marginal cost faana wal qixaadha kun waa agarsiisu sana. Next part we have monopoly market. Monopoly market. Mono means single. So gabaan kun maal amala akkamii qaba fayyadu akkamitti hundeeffamuu danda'a? To this opposite end of so perfect competitive marketidhaan baay'ee wal faallaa. As keessa kan gurguru nama tokko qofa. The single firm, the only producer of product. Product tokko kam oomishu kan gurgurus nama takka qofa. Kan inni oomishu immoo tasumaayyuu bakka bu'a kan hin qabne bakka buusuu kan hin danda'amnedha oomisha. There is no close substitute. Mi'i bakka bu'u hin jiru kan inni oomishu isa qofatu oomisha. So here there are main characteristics amaloota armaan gadii qabaachuu mala. Tokko single seller nama tokko qofa gurgura jechuudha. For and absolute monopoly. Second, no close substitutes. Waan inni oomishuun wanti bakka bu'u qabaa waan hin jirreef. Monopolistic product is unique in that there are no good or close substitutes. Fakkeenyaaf like telecommunication service, there is no any other service. We can service by telecommunication, like airlines. ELFA, electric utility supply, we cannot replace by another organization's agent. So the such like postal service, telegraph, they are very distinctive monopoly. And akka kana isaan kana yoo fudhannu dhiyeessii ibsaa tajaajila telee poostaa telegraaf tajaajila buufata xiyyaara organizationii kana qofaatu kennuu danda'a. Kabraa jechuun tajaajila kan iddoo biraa deemnee yookaan nama dhuunfaa yookiin suuqii biraa deemnee gaafachuu hin dandeenyu. Single salary jechuudha. So the individual firm exercise considerable control over price of
So isaan amma price makerii jechuudha. Gatii ofii create godhuu danda'an. Maaliif kana gurgurtee kana gadi buusitee ol dhiisii wanti isaan jedhan gaafa jechuudha. Therefore controls and total quantity supply hamma dhiyeessii lafa isaanii control godhuu danda'an. Kan biraan gabaa kana keessa seenuu oliin as keessatti biizinesa hojjechuun biloogdiidha. Carraan itti keessa seenanii dhiphaadha. Biloogdii guutummaatti immoo cufaadha. No immediate competitors because there are buyers which keep potential competitors from entering in the industry. Kamirra sababii kamirraa ka'uudhaan gabaan akkasii uumamuu danda'eera jedhu major source of buyers are 20. Maaliif akka keessa seenuun hin danda'amne akka salphaatti. What's the matter? Why cannot start telecommunication service? Why cannot start giving airline service? Why cannot start giving postal service? What's the problem? Back. Maaliif tajaajila kana namni dhuunfaa kennuu hin dandeenye kanneen armaan gadii kana sababni isaa yookaan akkamitti akka isaan uumamuu danda'an justification hin jiru tokko there is legal restriction. Legal restriction ta'etu jira jechuudha. Constitution on principle gidduu galeeffachuudhaan namicha kana qofaaf yookiin namicha oomishu kana qofaadhaaf seeraan law in public interest fedhii uummataa fi mootummaa ta'e leegaalii seeraan tajaajila oomishuuf gurguruu namicha kana yookaan fiirmii kana qofaaf kan kennamu yennaa ta'e monopol maarketiin ni uumama. Lammaffaa control over raw materials meeshaalee dheedhii argachuu yookaan olaantummaa irratti argachuudhaaf nama tokko qofatu dandeettii isaa qaba bakka sana argata. Dandeettii oomishuuf dhiyeessuu isa qofatu qaba. Raw materiaalii carraan inni itti monopolii ta'ee gara gabaatti seenuun ni uumama. Sadi efficiency gahumsa inni agarsiisu. Warra kaan lama sadii namni hojii takka eegale gahumsa inni agarsiisu warra kaan mo'ate walitti aansuudhaan yeroo dheeraaf oomisha kan oomishuu fi gabaadha kan dhiyeessu yoo ta'e efficiency namicha kana akka inni dorgomaa ta'e based on economy scale economy isaa. Gatii gadaanaadhaan oomisha olaanaa oomishuu danda'u. Reesoorsii jiru guutummaatti fayyadamuu danda'uudhaan gahumsa gahaa kan agarsiisu yoo ta'e awutomaatikaalii dorgomtoota isaa mo'atee qabuu danda'u ta'e. So efficiency amma gabaan monopolii ta'e akka ta'a jechaadha. Namichi kun monopolistii ta'e akka gabaa keessatti argamu ta'a godha jechaadha. So fakkeenyaaf namni fiiguuf fiigicha gaafa fiigan so the winner is 1%. The first from all the winners who is running, there is only one winner in the end. So to get gold, you must be win at the top first. Kanaaf fiigdota keessa namni jalqabaa yoo mo'atu warqee akkuma argatu akka kana efficiency illee akka kanatti dhiibbaa geessisa. For the part patent right mirga abbaa qabeenyaa qabaachuu fakkeenyaaf namni argannu argatu based on innovation namni argannaa haaraa tokko argatu. Maqaa isaatii fi biraandii inni ittiin fayyadamuun namni biraa oomishuuf dhiyeessuu baay'isuu hin danda'u. Patent raayitiin mirga abbaa qabeenyaa kan kennameef mootummaadhaan namicha sana qofaaf waan ta'uuf yeroo akkasiillee patent raayitiin kun monopoolii maarkeetiin kireet akka ta'u ni taasisa. Gaafa patent raayitii irraa dhaabbate monopoolii maarkeetiin uumamu kun patent monopoolii jennaani. Patent monopoolii jenna. Kan inefficiency na natural monopoly da. Raw material monopoly da jechuudha. Then in between this. So monopoly single seller, a perfect competitive many buyer seller, when they are combined together, gidduu isaaniitti gabaan uumamu ni jira. Perfect of monopoly gidduutti. Monopolistic competitive market jenna. Bakka gurgurtuu namni gurguraan yookaan dhiyeessiin nama tokkoon gaggeeffamuuf namoota hedduun kan gaggeeffamu gidduu kanatti gabaan uumamu jira. Amala lamaan isaanii shirka godhu. Like there are relatively many films here. Amma as keessatti filmiin manyidha. Relatively many jennaani. Kan isaan gurguran garuu mi'oota adda addaadha. Nacharii mi'oota isaanii adda adda. Exactly different or differentiated product. Differentiated product. In perfect competitive, we call this homogeneous. Here, there is very differentiated product. So this market is a blend of the boys competition in monopoly kan qabu. Gabaan kun akkaataa inni itti uumamuu danda'u kanneen armaan gadii kana filuu ni dandeenya. Tokkoffaa they can sell differentiated product. Mi'oota adda addaa gurguran.
Mi'i kun wal fakkaata garuu exactly not identical in eyes of life. Ija warra bituu keessatti gaafa ilaalu, ija bitootaatiin gaafa ilaalamu wal fakkaatudha garuu guutummaa guutuutti tokko jechuu hin dandeenye. Garaagarummaan isaanii istaayilii isaanii ta'uu danda'a, biraandii neemiin ta'uu danda'a, kwaalitiidhaan ta'uu danda'a, akka biroo biroo ta'uu danda'a. So they are differentiated products. Many seller and awards gurgurtootaa fi kan bitullee many yookaan immoo ni jira baay'inaan jechuudha. Laarjii miti garuu many jechuu hin danda'anitti. Gabaa kana seenuunis ta'e keessaa bahuun akkuma firfeetuun biitii fi amala isaa irraa fudhatee dhufeera. Easyidha, salphaadha. Garuu considerable criterion there is also. Wanti consider ta'u ni jira garuu seenuun hin danda'amu. Firii hin jenne asitti amma easyidha. Easy'n trend is possible. Kabron name price competition jira. There exists of name price competition among film. Wal dorgommii gatii irratti hin hundoofnetu jira jechaadha warra gurguru gidduu. Gatii irratti kan hin hundoofne wal dorgommiin jiru akkam yoo jennu advertise gochuu, promotioniidhaan brand neemii maqaa biraandii kanallee laxafatanii wal dorgomu. Akkaataa itti maamila isaanii keessummeessan. Service to customers with competition there. Product quality advertisement. Kana kanaan wal dorgoman jechuudha warraarraa. Gatii qofa irratti osoo hin taane gatii irratti osoo hin taane. So wal dorgommii gatiidhaan jiru wal dorgommii gama biraatiin jira jechuudha. Service to customers, brand name, maamila tajaajilu, brand name isaanii amandi gochuu, product quality advertisement kana beezidii jechuudha baay'inaan kan isaan wal dorgoman jechuudha. The last part oligopoly market. This market is characterized by amala akkamii qabatee jiru oligopoly few dominant firmiitu jira. Firmii yookaan seelorii dominant kan godhan fewtu jira lakkoofsi isaanii ni ibsa. Few. Exact number of we cannot identify exactly their numbers. Kan biroon interdependency. Firmoota gidduu walitti dhufeenyatu jira yookaan immoo walirratti hundaa'uun firmiin tokkos tokko irratti interdependency jechuudha. Of danda'anii jiran ofii isaanii walitti hirkatoodha. Haalli isaan itti gurguran haalli isaan oomisha isaanii walitti hirkatoodha jechuudha. Kan biraa interior gabaa kana keessa seenullee ni ulfaata. So the last part product may be homogeneous or differentiated. Kan isaan gurguran wayi product wal fakkaatu wayi baay'ee garaagarummaa kan qabanii jechuudha. Homogeneous yoo ta'e poor oligopoly jennaan. Yookaan baay'ee garaagarummaa qaban ta'e differentiated oligopoly jennaan jechuudha. Amalli kan biraa lack of uniformity in size of firm. Hamma firmootaa yookaan baay'ina firmii gidduu wal fakkeenya hin jiru. Wal hin fakkaatan jechuudha. Firmi differ in considerable in size. Size jechuun hamma isaaniiti. Smallii ta'uu danda'a, iddoo tokko tokkotti largii ta'uu danda'u. Kanaaf wal hin fakkaatan. Asymmetrical situation gidduu jiru. Here still asitti illee name price competition wal dorgommiin isaanii piraayisii ala. Asirratti immoo akkamitti wal dorgomu gatii irratti osoo hin taane maaliif gatii irratti waliin dorgoman fear of price war. Gatii qaalessuutu dhufa kan waraana gatii irratti hundaa'e sodaatu. Kanaaf name price deediidha jechuudha fedhiin isaanii advertising sales service warranty. Waastinaa yookaan immoo wabii ta'uu gaafa mi'a gurguran kan akkasitti wal dorgoman isaan kun. Bakki gurguran lafa qofa itti argamu gabaa kana keessatti. If there is two firms in market under oligopoly, we call it duopoly. Duo means dual. Lama jechuudha. Kanaafuu firmi lama bakkeetti argamu oligopoly market keessatti duopoly jennaan. This is all about chapter 5. Sorry for my speediness for using sake of time. If you have some questions, you can write comment back. And that we can try to communicate with some more questions.